Ergamaa Rabbii, Innii ra'aytu laylatan wa ana naa'im. Inni ani ra'aytu niin arke. Laylata eda gartee wa ana naa'imun. Anaa rafu jiru manaamaan. Ka'annii usallii gartee khalfa ashajarata. Ani immoo muka tokko duubaanin salaata. Ka'annii usallii khalfa shajarati, muka tokko duubaanin salaata. Fasajadtu, nin sujuude. Fasajada shajaratu, muknilleen ni sujuude. Lisujuudi, waayinan sujuudeef muknilleen sujuude. Fasami'tuhaa, nin dhagee muka kana kaja'u. Wahiya taquulu, ni jetti mukni tun, mukaajja sujuuda keeysatti: "Allaahumma aktub lii bihaa cindaka ajran." Yaa Rabbi, si biratti suwaaba naa katabi. Mukaajjaa beeki sujuuda keeysatti. "Wada cannii bihaa wizran." Yaa boo, diliillee yaa Rabbi narraa buusi. Ajaa'iba, mukaajjaa. "Waja'alahaa lii cindaka dhikran." If biran naa ol kaa'i suwaaba. "Wataqabbalahaa," narraa qeebali yaa Rabbi, "minnii," narraa, "kamaa taqabbaltahaa," akka qeebaltetti, "min cabdika Daawuud," gabricha kee Daawuud irraa akka qeebalteen narraa illee qeebali yaa Rabbi. Qaala Abdallah ibnu Abbaas waan jee: Faqara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni qare. Qareeti sajadatan surat gartee sajadaa gartee aayata gartee qastii takka amma Quraana irra jirtuu tana jechuudha. Asirra wayita ga'e, fasami'tuhu yaquulu, isaa ja'uun dhage. Misla maa akhbara rajulu an qawli shajarati. Akkamma mukni kun jette kana jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi sujuuda kana sujuudee. Hadiisni sayya. Akkamma gurbaan jee kana, akkamma gartee gurbaan hime mukni waan mukni jee ergamaan Rabbiitillee sujuudee je'ee jee Abdallah ibnu Abbaas. Idan duuba gartee qastiin Quraana keessaa tun ni agartaami. Quraana irratti ammaan tana toora abbaa 13 moo 14 jira. Isiin tun gartee sujuuda gartee gizee isiirra geesse sujuuduun sunna. Wanni irra wal dhaban garuu ta Suuratul Hajjii tana lamaa jira. Suuratul Hajjii keessa lamaa jira. Lameen Suuratul Hajjii tana gartee yoo qaraate dirqamaa sujuuduuni jee Albaaniin Buluuga keessatti. Riwaayaa san warri gariin da'iifa godhan akka jirutti, Albaaniin immoo darajaan si hasan jaan. Wallaahu alam. Duuba waddawaabi ilaaladhu, mukni sujuuda ee waan jaan warri gartee muuxannoo jabduu qabu, bishingaa wayta gartee dorrobu qiblatti achi garagalee qaqaqaqaq jaa, qiblatti achi garagalee galee ni beekan. Laaladhu, beeyladaan gizee ati sujuuddu tasi hojii sujuuddu jira. Waddawaab, mukni ni sujuuda, tasbiiha ni godhanii. Ee naam. وإن من شيء إلا يسبح تسبيحه. لا، وإن من شيء إلا يسبح بحمده، وإن من شيء. آية والدواب والحيوانات كلها يجو والدواب. تناف ربي سبحانه وتعالى وانجو: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات. سوون بيتو يا إرقماخية، يسجد أكا سجود له ربي من في السماوات، warri samii torban keessa jiru، ومن في الأرض، warri dachii keessa jiru، من الجن والإنس. والشمس، aduullee ni sujuuddi. والقمر، jiinillee ni sujuuddi. والنجوم، urjiin ni sujuuddi Rabbiif. والجبال، gaarri Rabbiif sujuuda dhiiroo galee. Aayanni tun Suuratul Hajjii aayata 17, 18 irra jira, 18 irra jira. والجبال، gaarri ni sujuuda. والشجر، mukni ni sujuuda Rabbiif. والدواب، beeyladaan ni sujuuddi dhiiroo. والدواب والحيوانات كلها يجو. أن النبي صلى الله عليه وسلم، رواية إمام أحمد رت، ergamaan Rabbi waa'ee gartee beeyladaa kanarraa dubbateeti. أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، waan jee riwaayaa. Sahiha. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahaa, ni dhoorke, an ittikhaadhi dhuhuuri dawaab, duyda gartee gaangeetee, gaalatee, maaltee, beeyladaa tana duyda gubbaa dhaabbattanii, sigalee, minbara godhachuu ni dhoorke. Achi gubbaa dhaabbattee, irra teeysee, irra taa'ee gorsa kannee. Rasuula islaami irra taa'ee gorsa kanne gaala gubbaa, walaakin gubbaarra dhaabbatee yoo gorsa, achi gubbaa dhaabbatee namni achirraa gartee lafatti gorsa kannu, achi gubbaa dhaabbachuu ni dhoorke Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Miilaan irra dhaabbachuu, irra teeysee yoo gorsa yoo kannite, irra teeysee gaafii si gaafatan yoo deebifte, umaa Rasuula irraa argame salawaatu rabbi islaamu alayhi. Nahaa, ni dhoorke, an ittikhaadhi dhuhuuri, duyda gartee addawaabbi, beeyladaa, manaabira, minbara godhachuu, irra dhaabbattee jechuudha. Farubba markuubatun, farubba heddu, markuubatun, ta yaabbiin gartee ati sigalee yaabbattu, khayrun, sasi caaltu, sigalee, wa akthara dhikran lillah min raakibiha, ati ka yaabbaturraa ta yaabbatamtu san. Ajaa'ibaa, dhageeffadhu mee, hadiisa ajaa'ibaati. Sigalee, ati ka yaabbatu kanarra beeyladaan ati yaabbatte tun khayrun, ni caalti, akthara dhikran min raakibiha, akthara dhikran lillah, akthara dhikran lillah, akkaan gartee Rabbi faarsiti. Ajaa'ibaami, hadiisa barabba. Anna rasuul sallam nahaa, ni dhoorke, an ittikhaadhi dhuhuuri addawaab, beeyladaa gartee duyda sii gubbaa manaabira, minbaran godhatina. Gala farubba markuubatin, heddu gartee taati yaabbattu, ta yaabbatamtu gartee, khayrun, ta caaltu, wa aktharu dhikran lillah, akkaan Rabbi faarsitu, min raakibihaa, namicha isii yaabbaterra, ka isii yaabbatee gubbaa dhaabbatu, miilaan gubbaa dhaabbaturra isii caala. Maaliif? Hedduu waan Rabbi faarstuuf. Aksarri keenya Rabbi faarsuu hin dhaqqabnu, zikrii hin dhaqqabnu, waa takka hin dhaqqabnu. Social media nutti dhiisutti hin jiru. Khasaaraa teenya agarteeti. وكثير من الناس أن يسجد لله طوعا مختارا متعبدا بذلك. وكثير من الناس، irra guddaan namaa، يسجد لله، ربي ابن سجودا، طوعا، ee ja'anii sigale ifii filatanii jechu. وكثير immoo, irra guddaan maas, حق عليه، haqa irratti، العذاب، azaabni، ممن امتنع وأبى واستكبر jechu. Warri sujuuduu didee ibaadaa irraa if guddise, salaata irraa if guddise, Rabbiif gajjachuu irraa if guddise, warra ibiddaa ta'an. ومن يهن الله، nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala xiqqeeyse، فما له من مكرم، namni kabajaatti godhu hin jiru. Nama Rabbiin xiqqeeyse duniyatti gartee, nama Rabbiin xiqqeeyse eenyu kabajaatti godha? Of oo kana nurraa dhiisuma jaani. إن الله، Rabbiin، يفعل ما يشاء، Rabbiin waan fedhu dalaga. إن الله، Rabbiin، يفعل، ni dalaga، ما يشاء، waan fedhu. Qastii Quraana gubbaa jirtun, Quraana keessa ilaa 14 warra ga'ee jira, 13 moo 14 as keessa, abbaan lama Suuratul Hajjii keessa jirti. Ta Suuratul Hajjii irra wal dhaban ta'an sunna akka jirutti gizee gartee irra dhufte qaraate, gizee sujuuddu gartee Allahu akbar hin jettu, usteetuma sujuudda. سجد وجهه للذي خلقه وشق سمعه وبصره فتبارك الله أحسن الخالقين. Du'aayii tana jetta. Amma سبحان ربي الأعلى jetta jaa warri gariin. Hadiisa yaatti muusan idan duuba gartee sujuudu tilaawaa usteetuma sujuud odoo qara'u jirtu ni sujuudda, Allahu akbar sin feesisu, usteetuma sujuuddee ol jetta. Eegasi assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah illee hin dhufne, sujuuddeetuma ol deebitee qaraatii ta'ee deebita. Egaa warri gaan 14 yookaan 15 toora kana wanni jaan ta Suuratul Hajjii tanaa wajjin, wallahu alam. Akkas yoo lakkooyne gaaf tokko immoo lakkooyne irraanfanne man beeynu, ilaa 14, 15. Haya, هذان. Khasmaani ikhtasamu. Haadhaani khasmaani waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, haadhaani khasmaani, tuuta gartee lameen tana. Ammaa garee lameen tana, garee muslimaatii fi ta kaafiraa. Haadhaani khasmaani, nama ja'a isaan, sadi muslimaa, sadi kaafira. Sadeen sanirraa tokko gartee Ali ibn Abi Xaalib, tokko lammaffaan Hamzata ibn Abdul Muxalib, sadaffaan Utbaa. Idan duuba warra kaafiraa irraa illee Shaybata ibn Rabi'a wa Utbata ibn Rabi'a wal Waliid ibn Utba, warra gartee gaafa lola Badrii seeyfiidhaan waliif bahe. Kunis seeyfii harkaa qaba, kunilleen seeyfiidhaan waliif bahan jechuudha. Haadhaani khasmaani, tuuta lameen ta muslimaatii fi ta kaafiraa, ikhtasamuu fi rabbihim, tokkichummaa Rabbii irratti wal gartee wal morman, wal qaban, muslimaa fi kaafira jechuudha. Hadiis sahiihaa irratti waan jee Abbaan Zarrii, annahu kaana yaqsimu qisman haadhaani khasmaani ikhtasamuu nazalat fi Hamzata wa saahibihi wa Utbata wa saahibihi yawma barazuu, wayta gartee walitti bahan, fi Badriin, gaafa lola Badrii jechu. An Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu qaala, waan jee, ana awwalu man yaji'u bayna yadayhi yajuthu, na'am, ana awwalu man yajuthu jee, namni gartee dura jilbiiffatee fuula Rabbii duratti, bayna yaday rahmaani likhusuumati yawma alqiyaama, fuula Rabbii duratti, gartee Rabbi duratti jilbiiffatee mormu gartee anaa. Maalirraa? Warra kaafiraa san, gartee kaafira gartee wal loleen san jechu seeyfiidhaan. Humu alladhiina baarazuu yawma Badrin Aliyyu wa Hamza wa Ubeydatu wa Shaybata ibnu Rabi'a wa Utbata ibnu Rabi'a wal Waliid ibnu Utba, warra kanaa waliif bahe. Ga Aliyyiis ni ajjeese, Hamzaalleen ni ajjeese, keessaaf bahe. Si galee? Ubeydata immoo isaan lachuu wal madeeysanii. Akkasitti duuba waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, haadhaani khasmaani, tuuta gartee jahan, ammaa hoo tuuta lameen ka gartee islaamaa fi gartee firqa gartee fariiqa gartee lameen jechu. Haadhaani fariiqaani mutakhaasimaani, fariiqa gartee lameen jechu, ta islaamaatii fi ta kaafiraa jechu. Ikhtasamuu, gartee wal morman, fi rabbihim, fi wahdaaniyatillah, fariiqul iimaan wa fariiqul kufri jechu, garee gartee iimaa Rabbitti amantee fi ta Rabbi kafarte. Fariiqun kafaruu tuhiixu bihim, waan jedhu duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, falladhiina, isaanawwan kafaru, warra Rabbi kafran, quxxi'at lahum siyaabun, uffataa isaaniif murame, uffata gartee ibiddarraa, uffata ibiddaa. Manni hidhaa beeki uffata qaba. Manni hidhaa Guantanamo Ameerikaan gartee qopheessite, namayyuu mana hidhaa kan isaan qopheessan cufti manni hidhaa huccuu mataa isaa qaba. Si galee? Huccuu mataa isaa qaba. Manni hidhaa jahannamilleen huccuu ibiddarraa taate qaba. Subhaanallah Allah. Waan jedhu Rabbiin, falladhiina kafaruu quxxi'at, ni muramtiif, ni muramtiif warra Rabbi kafre gartee uffanni jechuudha. Falladhiina kafaruu quxxi'at ay. Allahu lahum min annaari thiyaaban, uffata gartee ibidda jahannamirraa ta'e muramaaf, albasahum iyyaha, ni uwwisa. Saraabiiluhum min qixraan jeemi Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Saraabiiluhum, qamisni isaanii, min qixraan, qixraana gartee lafan naqasan garteemi owwaa gartee asirra si bu'e gartee kamalee si godhu galee uffata gartee jahannamirraa muramaaf san uffatan, min naarin, ibiddarraa kate galee. Quxxiyat lahum thiyaabun min naar yusabbu, ni dhangalaasan, min fawqihim, gubbaa, min fawqi ru'uusihim, mataa isaanii gubbaa, alhamiim, bishaan danfaatti naqan. Uffanni isaanii uffata gartee ibiddarraa tolfame, uffata ibiddaati, mana hidhaa ibiddaati, uffata ibiddaati. فالذين كفروا قطعت لهم ثيابهم من نار، ibiddarraa, يصب من فوقهم، gubbaa isaanii, من فوق رؤوسهم، mataa gubbaa, الحميم، bishaan danfaa itti naqan. Laa subhaan Allah Allah, yaa Rabbi nu sattari. يصهر به, duuba bishaan gartee bishaan owwaan kun waan garaa isaanii keessa jiru kalloo isaanii beeysee yaasa jaabara. يصهر به ما في بطونهم وجلودهم. يصهر به, yaasee fixa, به, bishaan danfaan kun, falak falak jau kun, bishaan danfaa gisee sinjaan obboleeyso sigalee hangam takka maara degree Celsius meeqaan danfa beeytaa? Bishaan 100 yookaan 70 bishaan falak falak jau gisee gartee ibiddi gartee duniyaarraa kun, ibiddi dheengadda gartee wanni irratti, Affaar irratti falak falak jau gartee saayintistoonni gartee lakkaa'anii meeqa beeytaa? Degree Celsiusii gartee 700 moo maali? Hamma nuti bishaan danfifannu kun 100, 100 yookaan 70, 90 yookaan 100 jiirati. Falak falakii isaa 100ti. Ka Affaarsa yoo ati harka kana neeyinaan buxuxu godhee gartee akka jirutti lafee fi foon kee adda baasa. Sakandii waa xiqqoo keessatti. Degree Celsius gartee meeqa jaan, toora 700 moo maali jaan. Haya, ka jahannamii maal jettaan ati? Falak falaqii gartee bishaan danfaa, bishaan wa danfaa gartee xiqqoo danfisanii siran naqan seete. Bishaanuma danfaa gartee amma danfee sira naqan seete. Ka Affaaruu 700 fi wayi. 700 waa jechuun barti obboleessoo, Allahu akbar. Wannichi keessa seenee gartee adda guurameetuma gartee dhumaa jechuudha. Lafeen hundaa dhukkeen ta'in jii. Sigalee? يصهر به, beeysee fixa, به, bishaan kisaniin, ما في بطونهم, waan garaa isaanii keessa jiru. Waan garaa keessa jiru, meeshaa garaa keessa jiru beeysee fixa. وجلود والجلود, gaggogaallee beeysee fixa. Kalloo ta'e tana beeysa. ولهم, isaaniif ta'e, warra jahannam gartee maleykaa gartee isaan eeydu, jahannam keessatti isaan eeyduuf maalikiif, ولهم مقامع, madooshaa jira, من حديد, sibiila irraa kate. كلما أرادوا, wayta isaan barbaadan, أن يخرجوا, bahu wayta fedhan, mana hidhaati jahannam keeysa, يخرجوا منها, ibidda keessaa bahuu yoo fedhan, من غم, laalaa sanirraa, wuy wuy jaanii gartee laalaa sanirraa kalloon bargisee irraa dhumte amma asli deebisan bar. كلما نضجت جلودهم بدلنا جلودا غيرهم jenne. كلما أرادوا, wayta isaan barbaadan, أن يخرجوا منها، من النار، من غم, laalaa sanirraa, أعيدوا فيها, itti deebisan, mataa kee afaan keessatti gallaksanii itti deebisan madooshaa sanii. أعيدوا فيها sigala وذوقوا عذاب الحريق, azaaba gartee isin laala dandamaa yaani afaan keessatti gallaksanii itti deebisan. Subhaan Allah. Idan bishaan danfaa gisee ja'an, danfaa ati distii irratti gartee danfistu kana sayin abbaa bishaan danfaan narra naqamee akkana gartee dhondhochaawee maal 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 xiqqaasan, danfaa xiqqaa hanga fedhe falak falak yoo jedhe danfaa waa xiqqo 100 fi maali degree Celsiusii isaa gartee kadheen gaddaa ka Affaar kun meeqa, 700, 100 meeqa. San dhabsirra jennaan ma'a salaamaa kutte ati. Fakkeefa biyya binaari jahannam. Bishaan danfaa jahannam keessa akkam. Akkas insha Allah Rabbi nu haa qajeelchuu. Jazaakumullah khair jazaa nagaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi.